Marguchaa gara koo deebitee dhufte. Waan meeqa keessa dabarreeti kan nuyi mana siniimaa keessa akka fiilmiin seenu goone. Dargaggoo Biqilaa Asfaaw diraamaawwan afaan Oromoo raadiyoodhaa fi waltajjiif oolan kan barreessu akkasumas immoo hojiiwwan fiilmii afaan Oromoo keessatti dargaggoo maqaa qabudha. As magaalaa Finfinneetti dhalachuu kan dubbatu Biqilaa Asfaaw aartiin kan wal baree jedhu mana amantaa keessatti jedha. Ijoollee wajjin magaalaa Dambidolloo keessatti kubbaa taphachaa barnootas barachaa guddanne jechuudha. Magaalaa Dambidolloo bakka bu'es kubbaa taphachaa ture. Akkuma ajaa'ibaan qaban ture. Gara aartii kana keessatti yoo akkanii dhufuu fi shoorisee olaanaadha jedhee yaada maaliif daa'imummaa ka'ee ishee wajjin baay'ee hariiroo cimaan qaban ture. Wallee afaan Oromoo baay'ee dhaggeeffatti baay'ee jaallatti kaaseetiin yeroo sana kaaseetiin haaraa sirboonni hirphaa gaanfureen fa'aa sirboota adda addaa gaafa bahu nani anatu banaa fi itti galagashinaan jetti kaaseetii gaggara yeroo sana wallee baay'een dhaggeeffadhan ture. Sana warraa ka'ee kitaaba asoosamaa faas dubbisuun jalqabe. Kitaaba na yaadadhaa kitaaba Dhaabaa Wayyeessaa. Kitaaboti sun baay'ee keessumaa godaannisii baay'ee dhiibbaa guddaa asirratti uuma. Imaajiniishinii kee baay'ee ol kaasaa akkaataatti dhaabaan kitaaba sana barreesse baay'ee ajaa'iba. Achi teesse kitaaba sana dubbisaa bakkoota itti seenaa sun seeneeffame hundumaa argita. Fedha guddaas keessatti uuma. Fedhii kanaan hojiitti jijjiiree kan jedhu Biqilaan itti aansees carraan diraamaa inni barreesse ifatti baasuuf dhufuu fi dubbata. Utuun barumsa maarkeetingii baradhu diraamaa walitti fufaa kan hin qopheessaa ture. Diraamaa Imimmaan Jaalalaa jedhu kutaa 32 kan of keessaa qabu. Shombee Alamaariyaam daayirektara OBN yeroo inni naa dawwalu akkuma jijjiirtiitti natti meekutti diraamaa kee akkas gochuutti irraa jaalladheera akkas ka'een deemee sabooddee walii galtee goone. Gaafa hojiin kee jalqabaa immoo gaafa namni siif jaallatu gaafa namni waa'ee isaas itti dubbatu sitti tola. Sabooddee gadaasa kan biraatti ce'e jechuudha. Maal na dhungattu har'a immoo? Fiilmii beekee barbaadee man hojjedhe. Gaafa miixuu barreessee waggaa 8 kan inni taa'etuun hojjetame. Sandaskaayibiidhaan barumsa walitti fufaadhaan script writing irratti barachuu itti fufnee booddee deebi'ee script sana gulaaluun barbaadee namoota akka Abdul Nasir jedhamu faatti agarsiisee Abdul Nasir baay'ee jaallatee baay'ee amma Ameerikaa jira. Dhaabaanis script sana laalee biyya sana keessa teessee kan akkamitti hojjechuu yaaddaa naan jedhe. Seenaa isaa kaaraatti immoo jijjiiree miixosa amma ta'ee ba'ee. Sana boodas fiilmii Finnaaf jedhu hojjechuun hordoftootaaf dhiyeessee jira Biqilaan. Tokko yeroo jalqabaatiif fiilmii seenaa afaan Oromoo keessatti mana siniimaa Finfinnee hundumaa keessa galee daawwannaadhaaf akkuma fiilmii afaan biraa dhiyaateedha. Turtii mana siniimaa argateera. Yeroo ammaatti immoo akkuma torban darbee ibsa miidiyaa laachaa turre. Teelee TV aappii pilaatfoormii amma yeroo ammaa biyya keenya keessatti hundaa'ee tamsaasa fiilmii ittiin eegalee jiru. Baay'inaan fiilmii afaan Amaaraa amma ta'e tokko kan ittiin jalqabanii carraasaa Finnaafis argate turtii waggaa 2 booda irra deebi'ee gara siniimaatti deebi'ee jira. Muuxannoo fiilmii afaan Oromoo hojjechuu keessatti qabu irraa ka'uudhaanis yeroo waa'ee fiilmii afaan Oromoo dubbatus akkas jedha. Hojiin fiilmii afaan Oromoo akkami jennee dubbachuu fi hin jiru. Waan hin jirre tokko immoo jira jennee dubbachuun afaanuma ta'a. Maal takka isa godha? Akkan tokko baay'inaan ogeessa baay'inaan hin qabnu dhugaa dubbachuuf taanaani. Qaamni industirii fiilmii afaan Oromoo irratti hojjetu hin jiru. Kun akka inni hin jiraanne isa godheera. Rakkoon inni kaan fiilmii afaan Oromoo ogeessonni muraasni jiru jedhe hojjetan iyyuu daawwataan dhufee ilaalu murtaa'aa ta'uu isaatii jedha. Mana siniimaa keessa fiilmii Finnaaf hin gashuu fi ji'a 4 natti fudhate. Fiilmiin afaan Amaariffaa tokko har'a eebbifamee borumtaa isaa mana siniimaa keessatti argita. Afaan Oromoo isa jalqabaa ta'ee galchuuf garuu ji'a 4 natti fudhate. Waan meeqa keessa dabarreeti kan
kan nuyi mana siniimaa keessa akka fiilmiin seenu goone. Eega seenee garuu odeessiin afaan Oromoodhaan fiilmii deemee ilaalaa ture hin jiru. Kana fooyyessuudhaafis warri dheebuu ogummaa kanaa qabu fiilmii afaan Oromoo hojjechuu akka itti fufu qaamni mootummaa fi abbootiin qabeenyaas ogbarruu sabaa guddisa kan jedhe fiilmii afaan Oromoo kanas utubuu akka qaban dubbatee jira. Fiilmii afaan Oromoo afaanota biraa wajjin dorgomaa ta'an hamma humni koo danda'e hojjechuu sana booda fiilmii afaan Oromoo dorgomaa gochuu dhalootiin dudduubaan jiru immoo rakkina tokko malee keessa akka inni fuulla'u gochuu hamma dandeettii koo fi hamma humna koo isa kanarratti ni xiyyeeffadhee hojjechaa jira. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Finfinneerraa.